Balfaan yookaan kosiin dhaabbilee garaa garaa hoteelotaa fi mana namoota dhuunfaa keessaa ba'an iddoo baay'eetti naannawaa faaluun namaa fi beelladoota irraan yeroo isaan miidhaa qaqqabsiisan arguun wantumaa barameera. Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti balfaan yookaan kosiin dhaabbilee garaa garaa hoteelotaa fi mana namoota dhuunfaa keessaa ba'an naannawaa faaluun nafee madda galii ta'uu jalqabeera. Namoonni waldaan gurmaa'anii balfa goggogaarraa kompoostii yookaan xaa'oo uumamaa oomishaa jiran balfa maallaqatti jijjiiruun jireenya isaanii ittiin gaggeeffachaa jiru. Ijaaree jira. Kun jijjiirama guddaadha kiyyaafis anaafis. Hojii dhabdummaa keessaa bahuun isa guddaa tokko. Hojii uumullee isa guddaa tokko. Namoota yeroo hojii tokko uumtu namoota baay'ee jalatti qabda. Saniifuu haalli hojii kun amma yeroo itti seentee hojjetu faayidaa guddaa hin qabu. Manni qophee isaallee ni irraa fudhata. Yeroo kana yeroo qopheessanii isaanii dhiyeessinu galii guddaa isaaniirraa ni argina jechuudha. Ittiin jiraachaa jirra jechaadha. Jireenya keenyas itti fooyyeffannee jirra. Qarshii gahaa ittiin arganne jirra. Ilaalchi hawaasni hojichaaf qabu gadaanaa yoo ta'es kaayyoo isaaniirraa duubatti osoo hin deebiin kutannuun kan hojjetan ta'uudha miseensonni waldaa kanneenii kan isaan dubbatanii. Yeroo nu jalqabnu namni baay'ee hojii kana hojjechuu dargaggoon garuu hojii kana hojjechuudhaaf fee hin qabaniif baay'ee nus wanta baay'eetu achirratti nu fudhamee jira. Maqaan isaallee hoggaasii waamanii waldaan maqaa oduma qabu. Qoshaashochu mexxuubnaamina sin jedhan kana dandeenye bishaan illee nutti daffaanii turanii nutti dhangalaasanii bakka garuu hojiin itti amanteetu hojiin kun murteeffatteetu erga seentee hojii kiyya jetteetu waggaa hojjettee nus yaaliin keenya kana hojjennee bakka guddaa ga'uudhaaf kaan. Kanaafuu wanta achirratti nu buddame hunda dabarree amma bakka kana geenye jirra baay'ee gammadaa jirra. Maaliif fuuldurattis amma bakkee kanatti hin dhaabbannu. Egaa eebbifamni booda hojii barbaadoo osoo hin jiran hojii uumuudha jalqaba. Hojii uumuudhaaf jalqaba of qopheessuu qaba. Egaa of qopheessine booda hojiin kun nu baasa akkamitti hojjenna uummata keenya haala ilaalcha uummata keenyaallee jijjiirree ifillee jijjiirruu qabna jechuudhaan karaa hojii kanas. Manni qopheessaa guddaa isaan galateeffachuu barbaanna. Maaliif? Iddoo oomishaa guddaa haga kana ga'u qe'ee mooraa kana keessatti nuuf qopheessanii maashinoota adda addaatis deeggarsa nu godhanii tooni waan infiraastiraakcharii jedhaman hunda nu guutanii hojii kanatti kan galleechaadha. Inni nu qophaa'uu qofa miti. Kunuu qophaa'ee kan hojii hin barbaannes jiraachuu danda'a. Gadi aantummaa hojii kana ilaaluudhaan jechaadha. Ilaalcha booda irra wanti jiru ni jira. Haa ta'uutii nuti kana cabsine. Ilaalchawwan kana cabsaniiti hojii kanatti gallee. Tiyaanaan hojii geggeessaa fi itti gaafatamaan damee tajaajilaa mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Kookab Akililuu hojiin balfa deebisanii misoomsuu galii qofaaf osoo hin taane qulqullina magaalaa eegsisuufis iddoo olaanaa waan qabuuf xiyyeeffannoon kennamee fi hojjetamaa jira jedhan. Humna qabnuun waldaalee keenya qindeessinee hoggansa sadarkaan jiru qindeessinee bakka kompoostiin kun itti oomishamu. Qarshii guddaan lafa qarshii guddaan tilmaamamuu danda'u naannoo kaarameetira 10,000 olitti tilmaamuu danda'u isa iddoo ija ta'e qopheessuudhaan sheedii ammayyaa kompoostiin gittoo ijaaruudhaan kaasee keessatti waldaalee qaxaruudhaan qaxaroo osoo hin taane keessatti ramaduudhaan maashina hojii kanaaf barbaachisu dhiyeessuudhaan bishaan dhiyeessuudhaan galtee barbaachisu kosii kanaaf oomisha kompoostii kanaaf dhiyeessu waa hunda goonee hojii kana. Qixa barbaadamu hoogganne sadarkaan nama barbaadamu rageenyee jirra jechuudha. Rakkoon gabaa akka nu hubamneefis manni qopheessaa deeggarsa barbaachisu taasisaa fi jiraachuu obbo Kookab himaniiru. Waldaalee kana qixa barbaadamu hin deeggarre oomisha isaanii akka mana qopheessaatti giriinarii magaalaatiif oolchaa jirra. Giriinarii magaalaa akkuma argitu kana magaalaa keenya qixa barbaadamu hoogganne dhugaa dubbachuuf magaalaa bakka bishaan hanqinni bishaanii guddaa jirutti bishaan boollaa qonnee baasuudhaan kompoostii kanaan fayyadamni magaalaa keenya tootaalii magariisa gochaa jirras goonees jirra baay'ee gaara guddaa dabalatee jechuudha. Kun komitimentii guddaa. Waldaan kunneen waggaatti marsaa sadiin xaa'oo uumamaa yookaan kompoostii toonii 600 oomishuun qonnaan bultoota mana qopheessaa fi dhaabbilee garaa garaaf dhiyeessaa jiru.